online marketing ምናምን ሲንጀቻ ካሲንጎ ወምሰን ጀቹዳ ኦንላይን ዳን ወጂን ጅራ ምናምን ኩን 666 ዳ በቃ ዱጋስ ሲንጀራል ከራ ከምን ቆርተኒ ረጋውን ደንዴሳ ሐሸማር ከፉዴ ጃለተምቶታፍ ከበጃምቶታ ወርፍቶታ ቻናሌ ኮቲ አከም ጅርቱ ነጋ ጅርቱ አነጋ ኮቲ ገለታ ዋቀዩ በገነጋታ ታኒ ያረዝ ቪዲዮ አረዳን ገረ ከሰል ፈንጅራ akka jaallatani wati qoshee irraa bartan abdiin qaba akkuma beekamu naannoo kana yookiin immoo ji'oottan kana keessa viidiyoo seeraan hojjedheen beeku seeraan yeroo isin jedhu duraan guyyaa lama guyyaa sadii viidiyoo guyyaa nan gadhiisa amma immoo torbee tokko darbee waan akkasii ta'e jechuudha kan nan gadhiisaa jiru yaa beektan biyya keessa gaafa biyyatti galtan hundumtu keessanuu akkana taraddaatan abdiin qaba sababni isaatis waanum tundinu akkasiin barbaadanitti isin mijachuu dhiisuu danda'a yeroo keessan baay'ee hojii irratti maatii waliin gwaaddanyoota keessa waliin hiriyoota keessa waliin karaa adda addaatiin dabarsuu bakkee adda addaatti dabarsuu dandeessan jechuudha. Na akkasii isin jechuu barbaada. Akkam jirtuu fayyaa jirtuu irra deebiitan nagaa isin gaafadhaan nagaa kooti ijoollee hedduun koomentii na barreessitanii jirtanii koomentii keessan immoo isiniif hin deebisne jechuudha koomentii baay'ee na barraa nan deebisa jedhee tayyaala garuu deebisuudhaaf yeroo argadhe viidiyoo hojjechuu hin dandeenye jechuudha ibsaanis baay'ee nu rakkisaa jira እና akka dhiifama naa gootan isin gaafadha jechuudha warri gaafii adda addaa na gaafataniitu isiniif deebisuu dide yeroo darbillee waa'ee uffataa maal viidiyoo hojjedhee kan ture ijoollee hedduun maatii kiyyaaf keessi nan barbaada uffata kristinaa akkasumas immoo uffata namoota guguddaadhaaf ta'u namni baay'een na ajajanii turtanii kana sanillee isiniin hin jenne homaa wanti isiniif deebisee hin qabu sababni isaatis yaa akkuma isiniin jechaa jiru xiqqoo biizii ta'eetanii malee hojii kooti tuffadhee miti jechuudha akka dhiifama naa gootan asumaan isin beeksisuu barbaada yaa akkuma duratti isiniin jechaa jiru yeroo biyyatti galtan wanna hedduutu jira jechuudha jireenyi mataa isaatu hojiidha waan ta'eef yeroo viidiyoo hojjettu nan dhaba isinillee inaaf hubachuu hin dandeessu jechuudha. Na akkasii isin jechuu barbaada gabaabumatti arri ergaa gabaabduu ta'e isheetiin qaba jechuudha. Ergaa sunis maalidha? Online marketing jecha warri tokko jechuudha ijoolleen tokko gruupii uumanii WhatsAppidhaan fi Telegramidhaan baay'inaan WhatsAppidhaan fayyadamu Facebookidhaan nama barbaadatu nama malammalu jechuudha. Inna warri kuni online marketing miti hojiin isaanii jechuudha. Dhiifama naaf godha yeroo akkanas niin jechuu barbaadu yeroo baay'ee Itoophiyaa keessallee seenee jira jechuudha. Antiniin kun jechuudha online marketing dhaamnaamna isiniin jedhanii isin gowwoomsanii gara gruupii sanatti isin qalaqaluu danda'u jechuudha. Dursa 80 isin gaafachuu danda'anii akkuma sadarkaadhaan jechuudha sadarkaadhaan nama 80 amma 40 isin gaafatan jechuudha. Namoota hedduu nama 5 olanii qaaman kan sirriitti beeku jechuudha. Gruupii kana keessatti hirmaatee boodarra qarshii isaanii dhabanii bu'anii gruupii kana keessaa ba'an namoota 5 olan beeka jechuudha qaaman. Ana ofii yeroo meeqa shamarraniin dhiiraan natti erganii gara intini irratti yeroo baay'inaan namoota akkamiiti jechuudha kan isaan gaafata Facebook irratti online irratti yeroo hunduma kan isin argan taanaan baay'ee keessanii for sure ergixanyaan 100% jechuudha 100% ergixanyaadha baay'ee keessan bira ergamee jira baay'ee keessa erga gaafatamtanii jirtan gaafii akkasii jechuudha sababni isaatis namoota hedduu isin hirmaadhaallee hirmaachuu baadhaallee malee namoota hedduu gaafata jechuudha warra gruupii kana keessa jira sababni isaatis gaafa nama tokko fidan qarshiin hin kaffalamuuf nama fide saniif jechuudha yookaan nama malammalee saniif jechuudha kanaaf jedhanii waanuma hin jirre dhugaa fakkeessanii odeessanii ebiluu akkanatti Keeniyaadha moontiin inni isaanii jechuudha bakkeen isaan armaan isaanii Keeniyaa biyya Keeniyaatti akkana ta'ee makiinaa shallamamee akkanatti hojjedhe onlaayiniidhaan akka no wanta hin jirre odeessu jechuudha wanta hin jirre dhugaa isiniin jedhani tokkoffaa hojiin kun 666 akka ta'e beekamaa ifa jirudha jechuudha 666 dha bakka dhugaa isiniin jedhani maaliif seetan hojiin isin hojjetan wanta argitanii to wanti ni jettan miti jechuun
faayidaa isaa amma fakkeenyaaf namni tokko yeroo waan tokko hojjetamu fakkeenyaaf yeroo nigdi tokko irratti hirmaatu yeroo waan tokko hojjetu buutikii tokko yeroo banu mana tokko yeroo ijaaru hin laalamti yeroo hojii isaa akkam hojiin isaa gaarii akka ta'e adda baafatee hin beeka jechuudha. Kana garuu wanta beektan hin qabdan wanta hojjetanis hin beektan nama malammalu irraan kanaaf jechuudha. Nama fidisiin jedhan nama fidda. Saniin alatti wanta tokko wanta hojjetu hin jiru. Inna ጓደኛቴ baay'ee wal jaalannu YouTube irratti gara YouTuberii turte dura YouTuberii turte wajjiniin taphannaa wajjin haasofna live irratti gaafa nanni seenuu nufti gaafa isheen seentu nan naqa ጓደኛቴ akkasituun seentee jirti jechuudha groupii kana keessa. Online marketing jedhanii maqaa isaa bareechanii waaw garuu hojiin achi keessatti hojjetamu jechuudha. Hojii gaarii waan hin taane hojii wanta isin hin beekne jechuudha. Waan isaan hojjetanii wanti isin beekne qorsa akka waan qorsa gurgurtanii tokkottis immoo qorsatu gurgurama. Qorsi kun kan maali akka ta'e dhukkoo maaliitirraa akka nama fayyisu wanti beekamaa ta'e tokko hin jiru jechuudha. Inna akka gowwoomtanii qarshii keessanii nyaatamne groupii kana keessa illee groupii sodaachisaa groupii ani dhugaa isin jedha dhiifama naaf godhaatoo groupii san keessa na seesistee jirti. Groupii san keessa seenee beekan WhatsAppidhaan. Inna bakka riikarduma dhaggeeffachaa oolu hojiin keessa guutuu riikarduma dhaggeeffachaa ooludha jechuudha. Bakka nagaa waaqayyoo isin haa ta'u akkana groupii kana keessatti akkana naaf ta'e musliimni dhufaa. Assalamu alaikum namin jedha kana ta'e groupii kana keessatti ergan groupii kana hojjechuu jalqaba. No akkanatti gonkumaa yung goomina dhugaa isiniin jedha rabbi. Wanta ifan taane tokko jechuudha wanta dukkana argitanii miti dukkana maqaa ifa waan ifa isinitti waan isinii gale isinitti ani amma waan biraan jenne groupii kana keessa na seesiste ani YouTube dhiiseera hojii salphaa argadheera naan jettee. Sana booddee maalidha groupii natti seente naamni jedhee sirriitti gaafadhe. Inna online marketing jedhama kana qarshii haganaatti seenama qarshii haganaa nan argadha naan jette. Akkamitti jechuun maalidha faayidumti isaatu maalidha hojiin kun jalqabni isaatis maalidha dhumni isaatis maalidha akkamitti hojjetama hojiin kiyya gaheen hojii kooti gaheen hojii keessanii waan tokko hin jiru. Riikardiidhaan nagaa nama gaafattaniitu bakka waan tokko haasa'uu qofa jechuudha. Inna gowwoomtaniitoo wanta akkasii keessa akkasii seenne isin gorsuun barbaada. Keessattuu shamarran biyya arabaa jiru baay'ee jechuudha baay'ee qarshii isaanii kan nyaataman nama hedduun beeka jechuudha. Nama hedduu inna kanaafuu nuti jechuudha dirqama nama tokkorraa baruu hin qabna nurra ga'uu qabu rakkoon garaagaraa jechuudha. Nama tokkorraa erga baranneeti gahaadha. Kanaafuu amma mataa keenyatti irra ga'eetoo rakkoon tokko nu miidhutti eeguu hin qabnu isin jechuu barbaada. Kanaafuu groupii akkanaa kottaa seenaa gaafa isiniin jedhan waanuma tokkollee haa ta'u even waa'ee groupii kana online marketing kana qofaallee osoo hin taane hojii biraatis haa ta'u groupii biraatis haa ta'u baay'inaan hojiin onlaayinii minamina isiniin jedhan kun baay'een isaanii soba jechuudha. Dhugaa isiniin onlaayiniidhaan hojjenne no onlaayiniin akkanuma qaldii miti akkanumaan birrii kaasee sii kaffalu. Anis teela YouTube bichaa naa kaffalee beeka. Sumayyuu argitanii dadhabbii meeqa keessa darbitaniiti jechuudha. YouTube akka qaldiitti namaaf hin kaffalu. Saniin alatti hojii onlaayinii minamina jechaa jechuudha. Namoonni isin gowwoomsaa garan taanetti karaan taanirraa akka isin hin buusne of eeggannoo guddaa akka goota isinitti himuu barbaada. Ergaan kiyyaarraa kana fakkaata jechuudha. Gaafii adda addaa isin na gaafattanii fi viidiyoo garaagaraa isinifan hojjedha. Abdiin qabaa kan addaan hin kunne viidiyoo itti fufee hojjechuu nan barbaada. Hunduma keessan na kabajaniitu na jaalatanii waan na hordoftanii guddaa isin jaaladha isin kabajaa na kanaaf tura. Baay'ee tokko isin jaaladha.